Ashama harka fuuna jirtu kabajamtoota firdootoota maatii abbaa bareentoo kan taatan hundi keessan garuma viidiyoo kanatti laayik sheer gochuun akkana waliin turtan kabajaan isin gaafadha. Namni akka ammantanaatti maatii naaf hin ta'in akka maatii naaf taatan isin gaafadha. Har'aan tana viidiyoo tana keessatti seenaa gabaabduu dubartii lammii Masrii kan taate kan ilma isitti waggaa 37 heerumtee waggaa 37 waliin jiraatte akka ilma isii taate addaan baafatte isinii himuu barbaade. Seenaa ajaa'ibaatii fi dinqisiiftuu taatee natti mul'annaan isinii qooduu barbaade. Seenaan akka kana. Dubartiin tun maqaan isii Sa'iidaa Abdurrahmaan jedhamti. Dhalattee waggaa 16 akka geessetti abbaan isii heerumsiisee akka dubartii tamitti heerumtee akka heerumtitti waggaa 2 nama abbaan isii itti heerumsiise Umdaa jedhamu kanatti nama maqaan Umdaa jedhamutti abbaan isii waggaa ormiin isii waggaa 16 geesse heerumsiise waggaa 2 waliin jiraattee. Namni kun baala sammuu namaa hadoochuu waan fayyadamuuf waliin jiraachuu dadhabdee ilma dhiiraa tokko eega deesseef biraa deemtee waggaa muraasa eegaa maatii isii waliin jiraattee akka deemtee jireenya ifii jijjiirtu murteessitee waan barbaaddeef gara biiroon filima isiin barbaaddee jiru deemtee galmoofte. Akkuma Sa'iidaa tana argeen abbaan filima kanaa Sa'iidaa tana jaalatee itti gaafatamtuu filima kanaa godhe. Sa'iidaan hoggaa tana maqaa isii Sa'iidarraa gara Lillii Abdulkariimitti jijjiirattee filima kana keessatti galmooftee jireenya haaraa jalqabde. Jireenya haaraa akka jalqabdeen jireenyi irraa jijjiiramee addunyaallee argattee jireenya isii ka ammaan duraa san hunda irraanfattee jiruu gaarii jiraatu akkuma jalqabdeen abbaa filima kanatti heerumtee jiruu gaarii waliin jiraachuu jalqaban. Waliin jiraachuu jalqabanii amata dheeraa eega waliin jiraatan booda gara biyya Israa'el namtichi abbaan filima kanaa waan lammii Israa'el taheef gara biyya Israa'el deemtee lammummaa biyya sanii fudhattee amata dheeraa namicha kana waliin jiraattee. Eega amata dheeraa namicha kana waliin jiraatan namichi kun amrii rabbii dhuftee aakirame. Hoggaa inni kun du'ee Lilliin gara biyya Ameerikaa saafarte. Hoggaa tana Lilliin dubartii akkaan bareedduu fi namni dhiiraa akkaan jaalatu waan taateef Lilliin ammallee filima kana keessatti beekamtuu taatee dubartii akkaan beekamtuu taatee akkallee waan bareedduuf sirritti beekamte amma filima kana keessatti. Hoggaa tana biyya Israa'el irraa kaatee Ameerikaa hoggaa deemte ilma dhiiraa dardaraatii wal barte. Ilma dhiiraa kana wal baranii akka nama kamiituu wal fuudhanii jireenya isaanii waliin jiraatanii eega amata dheeraa waggaa 37 waliin jiraatan booda osomaa taa'anii jaarsaa fi jaartii tahanii osomaa taa'anii haasawaniitu jaartii isii kun gaafate Lillii tana, ati afaan Arabaa sirriitti dubbatuu dandeessaa? Akkamitti Yahudaa yookiin Faranjii tahuu dandeessee jeenii gaafate. Hoggaa tana Lilliin aniin tun an dhaloonni kiyya Masriidhaa nama abbaa filimaa tokkoon wal fuuneeti akkasitti jireenya amata dheeraa eega waliin jiraanne booda gara biyya Israa'el deemnee lammummaa biyya Israa'el fudhadhee akkasittiin lammummaa biyya sanii qaba malee dhaloonni kiyya an Masriidhaa jetteen. Masrii bakka akkana jettee hoggaa isiin itti himte isilleen deebitee gaafatte ati biyyittee eeysa jettee isiin gaafannaan anillee Masrii bakka akkanaa jedhee itti hime. Hoggaa tana maatiin kee hoo eeysa jiranii? Ati abbaan kee eenyu? Haati tee hoo jetteeni jirti jettee gaafannaan innilleen akkana jee deebiseef. Ani abbaan kiyya ni du'ee haati tiyyallee ni duutee akkoo tiyyan na guddisee abbaa kiyya maqaan Umdaa jedhamaa Umdal Balad jedhamaa je'eeni itti hime. Hoggaa tana Lilliin ati maqaan kee Kaalidii jetteen. An maqaan kiyya Kaalidii jeen. Inni jennaaniin Lilliin hogguma tana gaggabdee rifattee gaggabdee eega guyyaa 3
mana haakimaa keessa rifannootaan gaggabdee ciiftee guyyaa 2 booda bayfattee ati Kaalid ani haadhateeti jetteen. Hoggaa tana Kaalid illee rifatee akkamitti ani haadhateeti ati haadhatiyya je'ee gaafannaan gaa namni waggaa 37 jaarsaa fi jaartii jaalallee jireenyaa tahee jiruu akka gaa jaarsaa fi jaartii isa waliin dabarse booda akkamitti haadhatiyya tahuu dandeeysa je'ee inni gaafannaan haati teen duune an abbaa keetiin akkanatti wal dhabneetin achi isin biraa deemee gara filima isiin keessa hojjetuu turtee san deemee akkasitti amata dheeraa filima san keessa hojjedhee maqaan kiyya Sa'iida Abdurrahmaanii filima san gaafan jalqabu maqaa kiyya Nillii Abdulkariimitti jijjiiradhe malee an haadhateetii jetteeni hogguma san duute. Hoggaa tana gurbaalleen gaa mataan shakshak tahee olii fi gadillee wallaalee jiruun akka malee itti tattaatee gara manaa deebi'ee gara akkoo isaa dawwale. Akkoo isaa dawwalee gaafannaan akkoo haati tiyya hoo ni jirti akkami dubbiin tun je'ee inni gaafannaan laal akkoo haati tee ni jirti garuu bakka isiin jirtu hin beeynu akka ati isii tana irraanfattu jecha duute siin je'e malee akkoo haati tee bar ni jirti amma jiraattu hin beeku malee hogga as nu biratti hin duunee jetteen. Hoggaa tana gurballee rifatee innilleen gara fuula rabbii deemee saniin rifannoota saniiti isaan hundi du'anii. Tanaafuu viidiyoo tanarraa akka waan gaarii hubattan abdiin qaba. Seenaan kun akka malee nallee mararee akka malee na ajaa'ibeetiin isinii fide akka seenaa babbareedduu akkanaa hedduu isinii fiduuf YouTube kiyya subscribe naa godhaa, share godhaa, nama hedduu biraanis naa gayaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tole laayikiin irraanfatina akka nama hedduu bira geessuu fi hagaa seenaa bareedduu akkanaa hedduu jira qabadhee isinii dhufutti yeroo gaarii qabaadha.